Malam ba? Irragadega chisadul gasanil. Abbabeto irragadega chisadul gasanil. Gocho pinda gatumaratanil. Abbabeto gocho pinda gatumaratanil. Anda warai. Mante guddina jecha jaarsattiin tun. Arrakatti yana gibbii akkana mana kiyya jechaa dhufee tanani akkasitti dhamee toota hidhaan mana hidhaati. Maalan godhu mana hidhaan. Ijoolle kochummaa dhufe koottaa eenyudha? Barriinnan kokko'amaa bee ijoolle barriinnan kokko'amaa. Seenaa banaadha. Wii. Akkam ooltan? Nagaadha. Nagaadha. Wii gaaddisaati babbaa gaaddisaati. Wii akkam jirta? Mee naguma jirta akka? Wayii maati? Jirtu. Naguma jirtu. Wii nagaa keessanii. Wayyuma nagaa. Mee akkam wayyuma? Jirtu. Wayyaadha. Maarreedha ta'u katamaa taate? Maaloodha ta'u? Gooshi goosh. Wayyoo. Jirtu. Akkam kan? Nagaa keeti. Bareeda silaay. Mee ol deema? Ol deema nagaadha jirtu. Galata waaqayyo. Mee akkam barteetti? Maal godha namni ka gugguufuu bare kuni? Caammani baafatamaa maal mijoo ammaa nama baasistan ishee warri katamaa kun sirrii mul'isa ammaa nama baasistan gaasi laqarii keenya olitee waan akkasii hin jiru biyya hoy koobi tanaan kaadha ijoolleen ni tuqquuti nagaa akkam nagaa maala hii baddanii maale waan akkasii maalo ani deeggarsa nagaamuti aduu sankaabee gaariitti mu'eesii dawwalee. ani yeroo achi dabre kan kana mana keessanii injirtuu na jiranii adeemtannaan haa bakka tawaasnaanuma namicha waltaa dinnaani karaa katamaatti achi ol baate na jedhan maal amma kana dirasiinuma wal jibbaattanii maal jedha Maalo jarana jarsa siyaammanneeti ijoollee teenya walitti qabanneetuma haasofna maalumata akkana si godhaa jennaani ani juma keetu arguun barbaadu naan jedhe juma keetu arguun barbaadu narraata niitinna jechuman na qaba akkasi nagarre naan jedhe akkasii Agaanin tuma guddaadha boo. Ananitti isatuman bakka minuma si gamte ama jay udah fiteeren tana teessan shi biran dhufee beekino ani barana timirtiin deemtu san Ingiristiidha san hindeemtiti kaa'uu dhufe. Ishee biran dhufee laala sitti kino ani giif gooftaa koo mana koo bal'aa san baree ani citaa koo seenee koota kootti kaawwadhee saattolee too gadi ba'ee ilmadhee isa bareecha. Ali sigaarama deeggardaatti gaddarbee tanani injirtuu na jedhan ijoollemaa Ani katamaa naman ta'echi sin hin jedhan. Jecha'uu haala gara aftee hin battu katamaa. Qoraan bittaa maal jechu bishaan akkasii ibsaan jennee bannee maal jennee maalidha ta'uun Maroora rabbannee nu. ani ijoollee koo akkamitti jiraattan kana keessa innaan baay'ee baraan isaanii Baraan isaanii. isaan kanatti haafedha. kanatti haafi amma siruma walii jibbaatanii reeni Amma gaalatti anis nan kasasachaatan jira. maal koo kisii bira deemina maal koo Kan godhu kisii bira angaraatti isa deemina bakkubatti kuftee silaala jedhan nuti bakka sinaan arsan maali jaarsi ollaan eenyumaa oominaaf ollaan oominaaf sinaan sin deebiin gara inni sin deebini oomu ofitti buufachiisee dhaban dulluma ijoollee sina sakkaayyaa sila hoomas geenya sinaan arsa isaanis nan lola atis meeqas qabbaayiti har'a bakka manas ijoollee duratti
argeetanani yoo isaan timirtiidha dhufan argeetanani bakka manni isaanii daamanni keessa namanni gubbaa shaggaadha. Mana shaggaa kiyaasanii amma kun manni. Cuma kiyasan beektate coqa busan isatu biteedhani isatu bite. Mana shaggaa. Isatu bite. Hamtayyo nama nafas qaba. Indi afuriin qotaa godhe ofirra gooshe isa gaarii guduunfachuu waan salaamidha oo nageenyi jiraate tumtuu hin qabaame. Akka aaraan ta'e miti yaati. Naatas guddina keenyas jedhana. Deemini noormis namatti qofla jaarsi biyya jiru namaan jedha. Akkamitti namni guddoon biyya jirtu namaan jedha. As gabbaayiti walitti isin araarsuudhaaf immoo yaalla. Kanaaf isin akkuma durii keessanitti akkuma durii wal kabajanii wal jaalatanii akkasitti ijoollee ijoollee tamaarra dhuftee taa'uu jechuun cinqii gachan jira si jedhana ijoollee ofuma harka kee eeggattee bulti hoota achitti feeta qoraan kasala achitti feeta har'a dhuftee atis achi dhaabdee haala ijoollee sanatti kuftate jechuun ijoolleen tunis boru rakkatti dhufe sun tattafamu malee koonni bu'aa maafani lakkisuma afani labbisaa kiyya malee ani yoo didamtee egaati ofitti fudhattee lakkii Dengkata daketan mana nanda be echa monta jedhanii kinoo intala ollaati asan tidam walee tanani kinoo buttullee san ishii dhuga jedhaniiti san bira dabra biinoo san biinoo ishii jabbaayedha maaloo inni wadda deebe ishii dhuga jedhani gifti tomaarree mucaan kiyya laasa booqaniin qotaa laffa'a shumburaan adiin jira qamadiin jira isa gurguree itti taphate maaltu dhabame nageenya dhabame akkatti cidhiitti hin qicanii kokamteedha saattolee jabbiloonni mooratti si dhumteen haara dhiisii waan maaltu akka ijatti yaana akka jeelaa ittedha sareeni maaltu akka ofititti nama raara ijoolleen isa akka feete arra oduwatumti jiraatte tuma lallallattee wayyaan mannis dubartumaan tolaa itti hiroo gawwaala itti dhugaa akka waan itti qabbaneechuuyi akkasuma waan bodda'uu tokkolaa akkatuma gara gocha deemaa ooladhanii anis asitti gubadhe itti ushedhee xolii gadi suuraa oola haruma keecha hiikkatti innaa yoo ofitti fudhatte ilaala ani fudhadhe yeroo dabrees nama tokko ofitti onnoo jedhi to'i osirratti asirratti ta'uu waan ani mana kifilii tokko laali jira jedhani achitti takaraayyeetani Mali mana kabbe mana keetitti maal ankiraate jechuudha. Baraka kan ankiraate jechuudha. Kiri dabre saati nana kiraata. Kun achi yoo ollaan dhube katamaatti gaa namna geenyatti yoo namni walitti dhufe hin jaalatan jaani nama baay'iste takka baay'ee fakkaataa takka baay'ee. Shintibeeti illee ofii heddumanna. Guuta yan yaamne. Dhuguma ka'oo guute isaan immoo beebiriidhaanii taasisu. Maal amma dhugee ilaalamni yannoo buusaa jedhama. Maal ammi ta'e sanoo namni lama sadii shootti ta'e. Akkasii yaadisa kana hin beeku. Nan beeka booni ijoolleen to'achiifti tireenis beekan beeka oduwachi biyya alaa sana hin deebiin ijoolleen biyya sana achi tuuraani. Nan beeka jijjiirri maali Kasih kalau malu apa kalau Bishaan lakkaadhanii bakka maatu maakadha. Maalo ijoollee sun hin jirtu buna maalo. Ijoollee buna kasanii sun qaba kaseetanii. Haawwi. Kinoo wannoo. Istoofiin hin jiru. Isa kan ifu sana itti sun qasani. Isa. Ibaddi moosin sana mooraati hin jirtu. Isaan badde. Anis finaan tokko fidadhee dhufee tabbee sumaan daaksisee ta'uu galadhee daabboo ayyaana gara warra kiyya nan deemee. Masqala. Oolmaa biraatiin dirgiddu. Gaarii katamaa kanaa korneettuma keessa. Antaadda maatii ofii gaafachuu deema. Maal godhan nama guddaa ta'e irra na gaafatanii akkatanii. Haaraa inuma salaayina. Gatamee tootaa jaarsa kana waan isatti halaalin jedhani. Areen nabaaliin rakkoo jedha. Isatti halaalin jedhe. Wayya nama kana maalan boolaa. Nama boolsi. Boolin kabbanuma godha waayini. Ayyaana dhugaatiin atis mana kee duwwaa waan nama godhanii. Ufteen deemin amma masqala
Kuma cabbatamee ooloola. Maali nama bashannana shiidha laanyi malee Maal bashannana? bashannana Aragee kuusaan Maali manni duwwaan bashannanan jedhamu ni mala bashannanaatidha. Dubartii malee warri dhiiraa hin tolaa. Roolu lakki. Dubartii malee hin tolu. Maal itti fakkaata? Itti fakkaata. Islaan amma dheengaddas dhufe maalaa baay'ee maaluma taateen dhuftuu naan jedhe akkamittan dhufa ilma koo yoo dhufe kinoo oolnu gala kanatti godhata akkamittan dhufan jedhe zeen jedhe naanittan haasa'a koottu naan jedhe Midhaan waliin godhaaf inni akkasuma walitti. akkasittuu isaan nuuf godhan Saanutitti jedhe sisseedhanii. isaaniin godhan jedhe Maali namnis maala isaan sangoleen isin Fuuldura gootii asmaraadha. Midhaan safasawu malee hojjetaa eenyutu qalamaaf. Bara nammoo midhaan akkatti ta'e be. Galata goofu. Eenyu safasawaaf. Salaatanyaan hin gala, salaat. Sanii achi gajjallaa sun Qomcoon kun lafa ciisaa. Daaritti yaa Shaggaa lakki. Kan barana. akkattuu hin taane. Akka madaabaraa Araa madaabaraan kun duubatti hafuun isaa shaggaan hin ta'e jechaa turan beekaa gaadisaatii. Rooba shaggaatti roobatu. Gaari qixxin godhanii jala duwwuma facaasanii argadhu jennaan namichi keenya faane gubbaarra facaase. Nuti wal dadhabe malee waaqayyoo nu dadhabe inni numa karaa kilo nuti wal dadhabe katti wal nyaate ta'u maaloo. Namumatu dhuunfa dadhabee Satiitii amma hin jiru. Namni dhuunfarraa beela wayyaaf. Namni yoo beelee waa hunda asaa. Asii yaada. Bakka lapheen. Akka waan ofii of tolcheetti fakkaata. Sirrii miti. Kanaaf namni rakkoon argina haa argu xiqqoo torban Walla ta'eera. Yaadu sana irratti gootee deemtee. Amma ani bitaan wandeela jaarsummaa naannoo namatti fakkaata. Amma kana biratti. Indi dhiyoo xinnoo qaxxaame. Gaaddisaa jaarsatti na duduraa sunis bee waa'uma fiddee dhuftee aduusan mana kiyya seennan akkanumatti seexanuma tokko. Kinoo laalta. Maaliin jedhe? Aduma sayyammare. Namichi ollaadha. Maaluma taate jedhana maal godhe jettaan jedhan akkamitti si cinaa ta'a? Maal haadha isaa si cinaa ta'a? Bunyeensi kookaan nan jedhe. Inni qabaa coraa ganda maal abbaa isaati bakka nan jedhan jedhe kaaniif kinoo. Ati taagayyuu fayyaalessummaa sanii. Akka fedhanii lakkii. Affasii kan gooftaan irraa waraanu lakkii. Abbaan keenya. Namittiinis godhi. Wawumaan sitti. Wayyaa sa'aachuun oolu. Godhi jartuun egaa hin beektaa abbaa gaaddisaa Isaan jaalala keenya dhuguma jaarsi kiyya na kabaja. Anis kanan xaaretan bulaa. Guyyaa kaanumatu mana ni dhaqee walitti qaqqabannes. Jedheetuma naannoo keessatti dhaadhatuma jaarsi kiyya na kabajeetuma walumaan jiraanna. Tana qannee jaarsatti na bakka wayii dhaqxeedhaan eegasii. Ani waa malee kanan godhatu jedhe yaani. Namni kanattuu. Kanuma dhufee elma cinaa taa'e jaarsi ol dhufee maali kun yoo jedhu maraate aduma sasseene kan mana koosee. Jibree afaan saddeetaa ta'e. Woo maaloo. Gaafa aduu wantoota kufaa. Olii oduu seessisee. Yaa ta'u. Maala ijoollee buna dhiyeechaa kaa'ee dafa. Makiinaa isin argan. Buna dhuganii deemu. Makiina nu argamu amma of coosu jirtu. Silaala bee tirii isaatuma fuudhee deema. Mana sargine. Ta'ee daakanii sirna kan yaa'e. Kaamee waaqatu beekama. Waa hundaa sirreessina. Atis akka haaraa taatee Ara erguun deemini qabna yammaa dubbiin afaan itti horra. Abdi beekadha maaliif Yaa yoo waaqayyo isinaa eebbisu maalan godhaatidha. Ulataa keessa waaqumtaa deebisu. Eenyumatu akkatti dhufee nama gaafata. maal gaa wajjin nyaachuu Gaafate yaabaddu maleedha. Eenyutu dhufee akkana namaa ta'a. maaliif nama badeerraa maal arganii namuma jirutu nama oola. Biyya badeerraa maal arganii haa ta'u jedha. Makiinaa sana Walmalee miidhagu. Atis akka haaraan ta'ini. Jari yaa mana giftii Nagaanaa ta'ika wala garra. Galatooma abboo.
Jira. Ishi jedha. Maal bun malee eeggachuu Lakkee diddanii. haa ta'u makiinaa san dhaabna. Ishi gaashi ishi. Ishi nagaa ta'a.